الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الواحد بلا شريك، القوي بلا نصير، هو الأول والآخر والظاهر والباطن، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير، الذي وعد للمؤمنين بأعلى الدرجات جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه إلى يوم فريق في الجنة وفريق في السعير. أما بعد، يا ربي هي يا باري فارفما هي يا غاري واحدون الرار جمته نوف كني فردوس غاري. يا ربي هي يا باري فارفما هي يا غاري واحدون الرار جمته نوف كني فردوس غاري. بسم الله الرحمن جي دامس خوبنا دبي furtuuwaan khayriin banannu qajeellaa barakaa rabbii miseensa rabbii bitamee owwaataan tansaa lallabbii muslimaa moggaasa qabdaa naaf himaa maaliif wallabbii diimaa fi gurraachan qabu obbolaa kan sharqii garbii nagayaaf rahmanni rabbii haa gahu caalaa Mustafaa baay'inaa malaayikaa samii adadaa uumaa saalafaa ahlii fi sahaabotattiif gaggaarii warreen salafaa dhiiraa fi kanneen dubartii kan dabreef kan ganaa dhufaa tokkollee irraan hambisin hunda waa nabii hordofaa. Alhamdulillaahi rabbii hogguutuu suma faarsinaa tolli kee hangam beekamu yaa abbaa tola oolinaa sumaatu biyyee nyaachisee wayyaanee waaroo salphina hangaati jaalattutti sanbooda hasuma faarsinaa. Yaa rabbii yaa baarii faarfamaa kiyya yaa gaarii waa hedduu nurraa rijoomte nuuf kennii firdoosi gaarii. Rabbumaa qofaaf haa taatu salaanni xiyyaaf qalmiti jiruun too ammallee duuti isaaf haa taatu hundumti akkaataa isaan malutti ol tahee arshii gubbatti ol tahuu isaa amannaa akkuma ifiin jeetti kuniidhaan amrii taasisaa dandayaa waa hundarratti gargaaraa waa sitaan qabu hin jettu nageessaa itti gargaaraa waa sitaan qabu hin jettu nageessaa itti ol tahuu diiniif dheebonne nu baasii nasriin walitti osoo duniyaarra jirru nuuf kennii dambirraa tooba barguyyaa qabrii gaseenne afaan nuuf kaahii jawaaba qiyaamaa guyyaa jabaasaan nurra laaffisi hisaaba azaabaa jalaa nu baasii mirgaan nuuf kenni kitaaba. Baay'attee akkaan baay'attee zambiinii hinani raawwadhe kophaa fi nama keeysatti ol baasee heetaniin dhoyfadhe rabbii koo irra naaf dabrii lubbuu too if galaafadhe gama kee baqachuu malee hin bahu sirraa baqadhe xiqqaa fi guddaan martinuu kan diiniif taatan miseensa. Assalaamu alaykum kan alaahaa fi biyya keeysa kaabaa fi kibba kan jirtu ammallee kan bahaa seensa tokkummaa tee jabeeffadhu yaadadhaa rakkoo kaleeysa. Yaa rabbii yaa baarii faarfamaa kiyya yaa gaarii waa hedduu nurraa rijoomte nuuf kennii firdoosi gaarii. Bilisummaa galmaan nuuf gahii ilaahii yaa rabbii jabaa gabrummaa nurra deebisuuf adawwii hin hirriiba dhabaa gowwaa keenya fi qabanii nu qooduuf amantii sabaa. Meeqa kaanan kiyyaaf taa'uu isaaniif miseensa jabaa. Xilaataaf irraa hin beekaa kan yaaddoo nutti tahee garuu kan qaamaa keenya fakkaate xilaataaf nurra gargaaru waan biraa dahoo godhatee tokkummaa uummataa jiru kana gaatilaanni guddaan hundinuu ofirraa haa baru. Dhageessaa wanni hin dhaammadhu yaa qarree yaa qeerrootiyya waan gaarii sitti hin fakkaatin gadaantu hummaan jaahiliyya. Islaamummaa jabeeffadhu hirmaadhu misooma biyya qarriin foontiin kee qabadhu tanagaa caaltu wasiyya iimaanaa boohartiin qalbii tawhida haa caaltuun hurriyyaa. Yaa Rabbii kiyya yaa baarii faroomaa kiyya yaa gaarii waa hedduu nurraa rijoomte nuuf kennii firdoosi gaarii. Abbootii kiyya laallachuun yoo haqqii qunnaman qofa yoo karaa jallinaa goran akkamiin isaan hordofa. Karaa abbootiin lakkisuu jechuun kee ilaalcha kufa. Qabritti wanni siif tolu hojii tee bareedduu qofa. Qabsoo saabummaa tanaafuu ulamaa teenya hangafa. Hangafni qabsoo muslimaa keessattuu caalaan sheekanii seenaan isaa maaf awwaalame naaf himaa hanaan gallee ani waan isaan hurkee galmeessee kan itti faarfame kaani. Kan qabsoo tanaaf bu'uuraa hunda isaan qubee afaanii akkamiin irraanfatamaa yaa dhiiroo akkana afaanii. Toohidaa tokkichummaasaa akkuma sheekarraa barre falmachuu diddaa gabrummaa ulamaa sheekarraa barre dabballeen nun dammeeysinee masjidaa majlisaa horre. Isaantu dursee dammaqee gaafa dammaqni hin jirre alimman tanaaf rashanee dargii mootiin abbaa irre nu har'aa ilmaan isaanii lafee isaan irraa magarre ulamaa tee jabeeffadhu guddisii yaa qeerroo qarree. Yaa Rabbii kiyya yaa baarii faroomaa kiyya yaa gaarii waa hedduu nurraa rijoomte nuuf kennii firdoosi gaarii. Gabrummaa miidhaan qeebaluu diin adlii caaltuu amantaa alamaa milkeessuuf dhufe qabachuu naafisiif danta. Diin islaam lafaa balleessuuf yahudaan keenyaan sagantaa ololaa yahudaa saniin na duraa wahii dagamtaa. Nagayaa hundumaaf raabsee toohidaa haan ibsee dukkana bilisaa gabri walqixa taariikaa haa dabree mirkana. Gadaa sayin yahudaa yaamtee moggaafnaan gadaa dukkana hedduu ibsuun barbaachiftu dimokiraasummaan barana roorroon muslimarra jirtu namootu ijaan arkina biyyi kaafiraa misoomtee taslaamaa dirree waraana kum dhibbaatamaa dhumatee kana fehee keessaa godaanaa. Kufrummaan dhugaan dukkanaa dhagaytii harkaa hammaataa nabiyyiin ergamuu duraa hayaanni hin qabu akkaataa haraamii falaal hin beekan jabaatu waan laafaa nyaata gosummaan walit dhaadatee miskiinaa saamaa jiraata dubartii jirtu awwaalaan waan akka hangaraana nyaata. Yaa Rabbii kiyya yaa baarii faroomaa kiyya yaa gaarii waa hedduu nurraa rijoomte nuuf kennii firdoosi gaarii. Ogummaa sheekiin ammaatte addunyaa zulmiin booree Muhammad Rabbiin ergate toohida yaamuuf ol ka'e kophaasaa mudhii hidhatee risaalaa uummataan gahe halkanii guyyaa laffa'e ifa baase khalqii dhamee. Kalimaa toohidaa tanaaf dachii fi samiin dhaabbatte diin islaam ol ta'uuf taa'a jibbitee hefeetus jaalatte kophaasaa nabiin gabbahee gamadii hin islaam yaammate. Silaa gaafa sawwaalamaa awwaaluun osoo mijjatte, laa ilaaha illallah tanaaf Qureeshii hin balaaleeffatte. Sababa diiniif jibbame, yaa qawmii shirkii lakkisa, kan akkaan dura dhaabbate matootii adeerranisa. Abuu Lahabni beeytanii jallataa jaarsa jallisa. Rabbiin suuraa guutuu buuse tan himtu hammeenya isa. Dhaloonni walii dabarsee akkarraa fudhannuuf gorsa. Isaa fi jaartiin isaatilleen harkatan waan lafaatiisa. Yaa Rabbii kiyya yaa baarii, faarfamaa kiyya yaa gaarii, waa hedduu nurraa riyoomte, nuuf kennii firdawsi gaarii. Diin kana mataa ol qabee Qureeshii dubbannee sanu, wallaaltuu tiisitee re'ee gabbartuu humaa buudadanu. Sanamaa harkaan bocatee dhuunfaa fi gamtaan qabanu, faayidaa irraa eeggataa tajaajilaa daranu. Ogummaa jarri amanee toohidaaf qoma saabanu, Rabbiin sadarkaa ol fuudhee addunyaa guutuu hoogganu. Isaan san fakkii godhanne tan nasrii daandiirra buuna, aadaa jaahilaa lakkifne diin Rabbii lafaa ol fuuna. Quraanaan hukmii godhanne jiraanne irratti duuna, akkaataa warra ammaan duraa misaala caaltuu quruunaa. Deebinee yooniif yaadanne gabrummaa keessa dabarre, umrii gabrummaa dheerinaa abbarraa ilmaanii dabre. Alhamdulillahi jennaa, arragaa Rabbiin nu fure, daranuu Rabbiin nuuf guutaa xiqqoorraa hatti yoo shakkarree. Yaa Rabbii kiyya yaa baarii, faarfamaa kiyya yaa gaarii, waa hedduu nurraa riyoomte nuuf.